Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 haga 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetirbaandii 16 yookaan kiiloohertzii 17,850 irratti qophiilee isiniif dabarsu amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Dhaggeeffattoota keenyaa kabajamoo nagaan keenya bakka jirtetti sinaa ga'u. Qophii keenya sadaasa 12 bara 2014 qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya duraa tibbanaadha. Kan lammataa immoo mana jireenyaati. Mana jireenyaa keessatti miseensota boordii jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu waliin marii goonetu isiniif dhiyaata. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajooti. Amma gara oduutti isin dabarsa. Akka mooltan kun dhaabasaa waaq jiraate amma oduu sa'aatii kanaaf qabnuun sin dhageessisa. Jiraattonni magaalaa Jimmaa rakkoolee bulchiinsa gaarii fi loogii sanyummaatiin roorrifamaa akka jiran dubbatan. Jiraattonni magaalichaa gidduu kana waltajjii maree obbo Muktaar Kadir waliin qophaa'e irratti akka ibsanitti uummati godinichaa fi magaalichaa rakkoolee yeroo irraa gara yerootti hammaataa jiruun hidhamaa fi iraarfamaa jira. Uummati rakkoolee yoo himates ni hidhama, yoo dhiises rakkooleedhaan gidirfaman. Gabaasaan keenya akka ibsetti keessaayyuu waa'ee bulchiinsa gaarii, waa'ee dhiyeessii bishaan dhugaatii, tajaajila daandii suphaa fi kan kana fakkaatu irratti rakkoolee bal'inaan jiru dubbataniiru. Waltajjii marii pirezidaantii bulchiinsa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ta'an obbo Muktaar Kadir wajjin taasifame kanarratti uummati roorroodhaan sagalee ol kaasee dubbachaa akka ture gabaasaan keenya ibseera. Qondaaltonni mootummaa obbo Muktaar wajjiniin dhaqan keessaas kan biiroo bishaaniif albuudaa Oromiyaa obbo mootummaa maqaasaa deebii kennaniin rakkooleen bishaanii kan magaalaa Jimmaa sirrii ta'uu himanii garuu yeroo gabaabaa keessatti furmaata kennuun akka hin danda'amne dubbataniiru. Uummati magaalaa Jimmaa keessaayyuu karaa siyaasaa loogiin gurguddaan ragaa akka jiruu fi ijoolleen isaanii sababa Oromummaa ibsaniin hidhamaa akka jiran akka dubbatan ibsameera. Obbo Muktaaris rakkoolee kana akka hiika waadaa kan seenan yoo ta'u uummati garuu abbootiin taayitaa dhufaa darbaa dhufan waadaa seenuun ala yeroon itti rakkoo keenya hiiktan hin jiru jechuudhaan dubbataniiru. Obbo Muktaar yeroo ammaa kana filannoo waan ga'aa jiruuf filannoodhaaf uummata kakaafachuuf sochiitti jiran malee rakkoolee uummataaf dhimma qabaatanii miti jechuun uummati qeeqaa jira. Umuriidhaan waggaa 184 kan lakkoofsite magaalaan Jimmaa umurii ishiitiin kan walgitu guddina argamsiisaa kan jirre uummati dubbataniiru. Ayyaanni Irreechaa Oromiyaa lixaa magaalaa Naqamteetti haala ho'aadhaan kabajame. Oduun bubbuleen dhaqqabee akka hubachiisutti ayyaanni Irreechaa kun sadaasa 16 bara 2014 malkaa Araaraatti sirna ho'aatiin kabajame. Ayyaana kanarratti Oromiyaa giddugalaaf naannoo Naqamtee akkasumas barattoonni yuunivarsiitii fi manneen barnootaa sadarkaa garaagaraa keessatti argaman irratti hirmaachuun ayyaanichaaf miidhagina kennaniiru. Akka gabaasaan keenya ibsetti baay'inni uummataa kan bara darbee wajjin wal bira qabamee yoo ilaalamu dachaadhaan akka dabale beekameera. Dargaggootis sirboota aadaa warraaqsaa sirbaa akka oolan gabaasaan keenya dabalee ibseera. Godina Jimmaa keessatti jaldeessi konkolaataa boollatti darbuun qabeenyaa fi miidhaa namarraan geessisuun gabaafame. Gabaasaan keenya godina Jimmaarraa akka dabalee ibsetti balaan kun kan ga'e godina Jimmaa naannoo Bosona Ballaxaa jedhamutti. Akka gabaasaan keenya ibsetti konkolaachisaan konkolaataa sana oofaa ture boqqolloo bitatee foddaa fuulduraarra kaayotoo deemaa jiru foddaa banaa kan arge jaldeessi konkolaataa keessa seene. Boqqolloo sana fudhachuunis konkolaachisaa wajjin wal'aansoo qabe. Konkolaachisaanis konkolaataa qabuudhaaf yaalii godhus konkolaataan karaarraa maqe akka allayyaa keessa seenu godhe. Sababa kanaan shufeera dabalatee abbootiin seeraa gara magaalaa Teeppii deemaa turan madoo ta'anii akka jiran gabaasaan keenya ibseera. Mootummaanis sababa kanaan kisaaraa birrii 500,000 olii akka baasuuf saaxilame oduun kun dabalee ibseera. Godina Jimmaa fi Iluu Baaboraa keessatti jaldeessiif hoomaan jaldeessaa yeroo adda addaatti qabeenya uummataa mancaasaa kan jiru yoo ta'u kana bira darbees daa'immanii fi maatii hiraarsaa akka jirullee beekameera. Dhumarrattis Oromiyaa ba'aa magaalaa Wadaay keessatti namni lubbuun jiru boolla awwaalchaa qochisiifate. Gabaasaan raadiyoo sagalee Oromoo oduun ergeen akka ibsetti magaalaa Wadaay ganda Duwwaa 5 keessa kan jiraatan obbo Mahammad Saafi Ahimad ijoolleen isaanii akka boolla awwaalchaa qotaniif ajajan. Ijoolleen didanis obbo Muhammad iddi deddeebisanii waan gaafataniif ijoolleen ajaja abbaa isaanii fudhachuun boolla awwaalchaa qotan.
Umurii waggaa 80 kan lakkoofsan obbo Mahammad gocha kana garuu maaliif akka raawwatame wanti beekamu hin jiru. Ummati magaalichaas raajii dhalate jechuun haasa'aa jira. Yeroo ammaa kanas poolisiin magaalaa Awwadaa ijoollee boolla kana qotan waamee qorachaa akka jiru beekameera. Ijoolleen obbo Mahammad garuu abbaan isaanii irra deddeebi'ee akka boolla waalchaa qotamu waan isaan dirqisiiseef akka abbaan hin abaarreef jecha akka qotan dubbatan. Ogeessoti fayyaa immoo namtichi kun dhukkuba sammuu qabaachuu akka nollee himaniiru. Oduun har'aaf qabnu kanuma qophii hafe waliin nagaan nu waari'a. Qophii tibbanaa. Dhaggeeffattoota keenya akkam ooltanii raadiyoo sagalee Oromoo irratti sa'aatii kanatti kan isinii dhiyaatu qophii tibbanaa har'a galgala qabannee dhiyaanneerra. Qophiin keenya har'aa keessummoota 3 dhimma tokko irratti walitti fidee mariisisa. Waa'ee dhiitticha mirga dhala namaa Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiru irratti gabaasa Amnesty International irratti hundoofne namoota 3tu irratti yaada isaanii kennu jechuudha. Tokko humna tikaa mootummaa Itoophiyaatiin maneedhaa keessatti zaliiliin yeroo dheeraa isaan irra ga'e nama lubbuudhaan jiranidha. Obbo Hussein Ahmed. Kabiraan abbaa seeraati. Ija seeraatiin akkamitti ilaalama manni murtii impaayera Itoophiyaa keessa bilisadhaa'oo yakkoonni amma gabaasa sana keessatti eeraman kun dhuguma jiramoo hin jiru kan jedhus nama seera beeku irratti affeerreerraa obbo Lataa Jaalataati. Sadaffaan Dr. Getaachoo Jigiiti haala amma biyya keessa deemu irratti nama jala bu'anii hordofan. Kanaaf nu waliin turaa jenna. Kutaa tokkoffaa amma dhiyaata. Keessummoota keenya 3 keessan iyyuu guddaa galatooma. Obbo Hussein isin irraan kaa'ame. Gabaasa Amnestii kana waggaa dhageessanii maaltu isinitti dhaga'ame? Keessa deemee hoggaan dubbisu wanni achi keessatti jiru dhugumaan waanumaan hedduun isaa kan hin beeku waan haaraan natti hin taane wanni inni achi keessa hammatee fi heddummina jiru akkaataa itti barreeffame hundinuu hedduu natti tole garuu wanni na gaddisiisus ni jira maaliif waan san hoggaan dubbisu waan dabrifaa yaadachuunis natti dhufti. Gabaabatti wanni achi keessa jiru waan dhugaadhaati, waan sirriiti, waan Oromoo irratti bal'inaan yeroo duraatiif waan barreeffamees hedduudhaan itti gammade. Mee Lataanoo. Gabaasi Amnestii inni miilanaa baay'ee disheetiidha. Rakkina Oromoo irra gahu bifa bifaan gosa garaa garaa dhiphina saba keenya irra gahu fidheetti yeroo fudhatanii gabaasanii egaa isa kana waan nurra ga'e nu hin beekne Oromoon beeka kan hin beekne hawaasa addunyaati. Isa kanaaf Amnestiin yeroo itti fudhatee keessumaa immoo dhimma Oromoo duwwaa irratti xiyyeeffate rakkinni Oromoo isayyuu Oromoo sababa ta'eef duwwaaf uummati Oromoo riijimii maayinoritii sabi kun yoo guddaadha yoo walii galee aboo nurkaa fudhataa jechuu duwwaadhaan Oromoo dhumarraa sodaa qaban. Oromoo akka miidhanii Amnestiin gabaasuu isaatti baay'een gammadee. Doktor isinoo gabaasa kana dhugaa agartan maal jettan? Gabaasi kun gabaasa haqa qabeessa, gabaasa dhugaadhaa, gabaasa immoo madaallii seeraa kaasu, gabaasa jechoota addunyaan hubachuu danda'u, jechoota warri seeraa fi warri mana murtii addunyaa hubachuu danda'anidha. Wayyaaneen dhugaadhumatti uummata Oromoo garmalee ajjeesaa akka jirtu, hidhaa akka jirtu, dararaa akka jirtu, biyyaa ari'achaa akka jirtu, shamarran Oromoo irratti yakka hamaan hojjetamaa akka jiru ifa godhee qulqullinaan ragaadhaa wajjin kan lafa kaa'edha. Tole obbo Hussein miidhaan manedhaa keessa maa inni mee zaliilii namarra gahaa jedhan sun? Mootummaan wayyaaneedhaa kun wanni beekamuun gara jabina hiriyyaa hin qabne mana hidhaa keessatti namoota irratti dhageessuudha. Hoggaasi fuudhanii mana hidhaas geessuudhaan deemanii manuma keetirraa eegalatuminsi. Warra kee duratti obboleeyyan kee haadhatee yoo haadha manaa qabattes haadha manaa kee duratti. Inumaatu sanbiraa dabree isaanumaa huutumuu warruma maatii manaa tuutumuu irraa eegala. Yeroo mana hidhaa deeyte immoo ogaa wanni godhamu hedduu bal'ata. Wanni achirratti ibsame san tokkollee waan hin ta'in fakkeeffamee barreeffamee miti waanuma dhugaadhaati. Nama hidhanii harka duubatti hidhanii miilaa fi harka hidhanii faana keessa garafuu ibiddaan gubuu wanni isaan namarraan hin geenye hin jiru laastikaa itti ibiddaan nama gubbuu uleedhaan tumuu wanneen
kanneen achirra jiran sanii fi elektiriikaan namoota shuboo elektiriikaatiin haala qaqallaa akka laastikaa yookiin sottoliitiin harka duubatti nama hidhanii namni kun hanga if wallaaluu tokko ta'uu fannisanii rarraasuu saala ilma nama dhiiraa irratti waan ulfaataa hidhanii rarraasuu ol kaasanii saniin akka dhaabbatu godhu bishaan qabbanaa keessa nama cuubuu lafa qabbanaarra nama ciibsuu waan takkalleen odoo wanni affataniis hin jiraanne simintoo duwwaa qoftiirra waan kana fakkaatuu fi daliiliin adda addaa hedduudha kan qaamaa kan sammuudhaatiif jira akkasumatti si sodaachisuu nama faasi duratti ajjeesanii nama reefka sallaaltee atis waan si gaafannu kana amani jechuu shuggutii yookiin qawwee afaan keessa faasi kaanii adda keetti irratti aggaammatanii si sodaachisuu lafa nama qochiisanii san keessa si ciibsanii qabrii keetti jechuudhaan namatti dhukaasuu hedduun isaa anuu waan narra gahe waan ta'eef wanni as keessatti tuqame kun dhugaadhaa waanuma jiru ibsanii jeetiin ilaala. Mee har'oo maaltu ta'aa jira? Har'a immoo tasgabbiin jira Oromiyaa keessatti, Doktor? Oromiyaa keessatti jeequmsa guddaa gochaa jira sirni wayyaanee filannoodhaan wal qabsiisee waan adda addaan wal qabsiisee waan gurra namaaf hin tolletu godhamaa jira. Maatii koo biyya keessa jiran irratti dararri godhamaa jiru. Wayyaaneen filannoo dhufuu fi rakkoo adda addaa qabduun sodaarraa kan ka'e kitaaba ani barreesse meeshaan abaa'oo fi dokumentiin adda addaa galaniiru jedhanii jaarsolii waggaa 80 namoota waggaa 70 kan dubbisuuf barreessuu hin dandeenye. Aanaadhuma tokko guutuu uummata ganda hundarra deemanii mana murtiitti waraqaa baafatanii ganda hundarra deemanii poolisiin federaalaa fi waraanni wayyaaneetti dabalamee uummata jeeqaa jira. Kana mootummaa Awurooppaatti illee iyyachaa jirra. Obbo Lataa biyya keessatti abbaa seeraa taatanii hojjettaniittu. Mana murtii keessatti namoonni hidhamanii hoggaa dhiyaatan qaamni isaanii hir'atee fa'aa dhuguma namni baay'ee hidhamee fa'aa quba qabdu. Dhuguma gabaasni amma bahee kunii fi warri ijaan argan kan isaan himatan kuni jira biyya sana keessa hoggaa abbaa seeraa taatanii tajaajiltan maal hubattaniittu? Nama yeroo addi bilisummaa Oromooyyuu mootummaa keessa ture nama akka ABO'tti beekamuti. Yeroo sana ABO'dha jedhamee nama waggaa 12 mana hidhaa Qellem Wallaggaa hidhaa keessa ture. Etu mana murtiitti inni haatiin galmeen qabu. Ragaan isa irratti dhiyaate yeroo mana murtiitti dhiyaate immoo boombii wajjin argame jedhamee boombii wajjin argamuu sana irratti gaafa kiloota jaamiidhaanii gaafi qaxxaamuraadhaan warra ragaa gaafatan. Anaanoo poolisiitu natti ni jedha. Ragaan poolisiitu jedhinaan jedha. Akka kanatti nama yeroo sana yeroo ABO'n seeraan mootummaa keessa ture ABO'dha jedhanii horiidhuma fiidhiidha. Nama dhiphisantu jira. Darbee immoo ijoollee nama 6 ABO'tti makamuu deemaa jiru gara garjeedaa jedhamanii qabaman. Kanaaf ragaan tokko hin jiru. Garuu ijoolleen sun yeroo dheeraadhaaf galmee hin qabani. Galmee nama hin qabne isa keessa ta'a. Namni galmee hin qabne yoo makka hiikamu beeku jechuudha. Du'aan furama malee. Seerri baay'ee nama gaggeessitutu jira. Ragaa malee nama kaa'uu galmee namaa dhofu. Kan dhiiganii, kan madaanii, kan toorchi ta'anii hedduudha. Namni siyaasaan shakkamee hidhamee toorchi ta'an hin jiru. Ani mana argate. Akkamitti murtiin kennama? Akka waliigalaattis amma nama seera barattanidha. Isinii manni murtii bilisadha jedha miidiyaan Itoophiyaa fi heerriif seerri waraqaarra jiru. Dhuguma manni murtii bilisa taataniitu dhimma siyaasaa irrattis haa ta'u dhimma adda addaa irratti yoggaa namoonni himatanii dhiyaatan dhiibbaan mana murtii irratti kennamuu hin jiru. Akka garaa keessaniitti seeruma irratti hundooftanii waanuma haqnii jedhu tokko murtee kennitu moo? Keezii siivilii irratti hamma beekutti manni murtii bilisa. Garuu keezii kiraayimii keessumaa dhimma mirgaa dhimma Oromoo ilaallatee bilisanidha. Tokkoffaa himatumarraa kaasee kan hin dabarsine kan abbaa alangaasa jechuun kan warra mana murtiitti asii ol ajajee dabarsu poolisii warra yakka qoratanidha warra investigeet godhanidha. Manni murtii yeroo isaan abaluu mana hidhaatti dhiyeessaa jedhanii hin abboomamanii dhiyeessanii. Kanaaf manni murtii bilisa miti. Waama tokko indipendensii wanti jedhamu
keezii Oromoo irratti mijiiti keezii intarneetii mootummaa laallatu irratti waa tokko bilisummaa hin qabu manni murtii. Obbo Hussein mana murtiitti dhiyaattaniitti waggaa hidhaa turtanne akkamitti ilaaltamme qabannaan keessan maal fakkaata ture? Ani yeroo mootummaan kun eegaangoo qabate yeroo mootummaa ce'umsaa keessa addi bilisummaa Oromootiif jiraachaa turerraa eegalee yeroo hedduun hidhame. Yeroo hidhame kana hundaa'uu kana hidhelleen poolisaa miti militariidha kana hidhee waraana wayyaaneedhaatu kana hidhe. Viidiyoollee wajjin hin jirtu kanuma Tigrootaati warri na hidhees. Haa ta'uuti mana murtiidhaatti hin dhalooine. Mooraa waraanaa keessatti hidhamte jechuudha. Mooraa mana waraanaatti hidhamee mana murtiittis hin dhalooine. 1994 na fakkaata waggaa Zuwaayitti nama dabarsuudhaaf ursorraa deeman poolisiin dhuftee turte akkasumatti illee mana seeraa sossoohaa ajaa'ibu tokkotu Finfinneerraa dhufe. Namoota garii achirra dhadhaleessanii turanii poolisiillee qoqqorattee poolisiin achitti na gaafattee anumaa keessa akkaan hin jirre jaarmaya tokkollee keessallee akkaan hin jirre itti himee kan opiidiyootu dabalatee jeeni waan na gaafataniif waan narraa harkataniif hin turre mana seeraatti nan dhaleessine. Yeroo jala dabarsaniis kophaadhattuu na baasaniitti hoggaa isaan warra Zuwaayii deemu dabarsanii achuma na hambisanii mana seeraatti na dhaleessinee hanga maayyittu anaa fi seerri wal argineetu hin beekne. Tole obbo Lataa seera addunyaa waan beektaniif maal ta'uu qaba dhimma Amnesty International kanarratti hundaa'anii beektonni seeraa Oromoo maaltu irraa eegama? Deebii gaaffii kanaa dhaggeeffattoota keenya torbeedha qabannee dhiyaanna kutaa lammaffaa isa xumuraa keessatti. An Dassuu Dulaati. Oduu gammachiisaa hawaasa Oromoo Waashingitaniif naannoo ishee jiraattan maraaf jaarmiyaan miidiyaa madda walaabuu rakkoo uummanni Oromoo karaa qunnamtii qabu wayyeessuuf amajjii 2014 irraa eegalee hojiitti jira. Jaarmichi hojii karaa raadiyoo sagalee Oromoo hojjetaa jiru keessatti hirmaannaan uummata keenyaa akka dabaluu fi qunnamtiin uummata keenyaa akka wayyaa'uuf hojiitti fufinsa qabu hojjechaa jira. Isinoo hojii kana keessatti qooda fudhachuu barbaaddu? Hireen bareedaa kunoo isiniif qophaa'ee jira. Sadaasa 22 bara 2014 waaree booda galma waldaa hawaasa Oromoo Waashingtan DC keessatti sa'aatii 2 irraa eegalee qophiin gaggeeffamuuf jira. Sagantaa kanarratti miseensi boordii jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu obbo Ibsaa Guutamaa argamanii ibsa kennu. Isin hin darbiin sagantaa kanarratti hirmaachuun waa'ee jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu hubannoo akka argattan sin gargaara. Hawaasni odeeffannoo gahaa qabu murtii qajeelaa fudhachuuf hin rakkatu. Jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu. Dhaggeeffattoota keenya akkam ooltan kun qophii mala jireenyaati torbaanitti al tokko guyyaa roobii sa'aatii kana kan isiniif dhiyaatu qophii har'aa keessatti miseensota boordii jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu lama waliin turtii goona. Isaanis dura taa'aa boordichaa kan ta'an obbo Fiqaaduu Magarsaa fi miseensa boordii kan ta'an obbo Fayyeeraa Nagaraati. Obbo Fiqaaduu mee maayinni jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu maaliif hundeeffame maalimmoo hojjechaa jira yeroo ammaa? Baay'ee fayyaa ta'e carraa kana naa kennuu keetiif dhaabasaa isin galateeffadha. Egaa miidiyaan kun kan dhalate tokkoffaa uummanni Oromoo miliyoonii 40 ol ta'u biyya sanitti carraa oduu biyya alaatii darbu yookaan biyya keessaas walitti daddabarsu dhabuu isaati. Manni keenya akkuma beekamu baadiyyaa keessa jira. Baadiyyaan kun ibsaan qabu karaa adda addaa meeshaa ammayyaa hin qabu. Kana immoo kan ittiin dhaqqabnu reediyoodha. Reediyoon kun saatalaayitiidhaan darbaa naannoo Itoophiyaa yookaan immoo naannoo Horn of Afrikaa kan jedhu sanarratti gadi darba gubbaadha akka ibsaatitti gadi ifa. Kana reediyoo kana uummanni keenya miliyoonii 40 kan ta'u ol dhaggeeffachuu wanta danda'uuf kana filannee kun immoo kan ta'e akkuma karaa adda addaa ibsame uummanni keenya wal beekuu wal baruu walitti haasa'uu rakkina isaa wajjin wal quba wal qabsiisuu wajjin dammaquu qaba kan jedhurraa kan ka'e kanatti himuudhaaf reediyoon kun kan qophaa'e jechuudha. Nama ammaatitti waggaa tokko dabarsine almost
Waggaa kana keessatti kan darbe uummanni keenya hedduutu iyyuu dhaggeeffata reediyoo kana. Miliyoonii 40 kan ta'u hunduu mana manatti dhaggeeffachuu danda'a. Reediyoon kun reediyoo walabaati. Eenyurrattuu iyyuu kan hirkatee mooti. Kan uummata Oromooti. Ammas uummanni Oromoo kana wajjiniin irratti akka hojjetu barbaannaa jechuudha. Yaadanis karaa adda addaatiinis akka nutti mirmatu barbaannaa. Reediyoon kun uummata Oromootiif kan dhaabbate, uummata Oromoo dammaqsuu, uummata Oromoo wal barsiisuu, uummata Oromoo wal jajjabeessuu kan jedhurraan jechuudha. Obbo Fayyeeraa, isinoo edda reediyoon kun darbuu jalqabe uummatarraa amma yaadi isin argattan maal fakkaata? Baay'ee mi'aa akka ta'e, baay'ee sagantaa bareeda akka ta'e, isinis joornaalistoota, gaazexeessitoonni warra muuxannoo qabdan sagantaan isin dhiyeessitan baay'ee mi'aa akka ta'e, garuu yeroo isaa baay'ee akka xiqqaate namoonni fiidbaakii nuu kennu. Gara fuulduraa irratti egaa hir'ina kana guutuudhaaf moor irratti hojjannee uummanni keenyas qoodatti fudhatee uummata keenya kana isa odeeffannoo irraa citee jiru piroopagaandaa mootummaa sanaa duwwaatiin kan mataan jaanja'ee jiru odeeffannoo qulqulluu fi barumsa sagantaa piroogiraama 6 isin qopheessitan san hayyoota adda addaa waamtanii afeeruudhaan kan nu barsiisaa jiran. Uummata keenya barsiisaa jiran daran akka jabaatu irratti hojjechuu qabna gara fuuldura. Maa inni reediyoon kun amma reediyoo jedhu warri biraallee kun amma warra akka Seefana Balbaallee akkasuma Hafuura Biyyaa VOA raadiyoo sagalee kan akka Saabaa'oo kun hundu raadiyoodha. Kun maaliin adda kan isa godhu waan amma raadiyoo sagalee Oromoo kun warra kaanirraa maaliin adda ta'a? Dhugaateeti kun argitee jiru reediyoon amma saatalaayitiidha warri biyyatti darban SBOdha afaan Oromootiin jechuudha. SBOdha fi reediyoo Ameerikaati. Reediyoon Ameerikaati fi SBO'n kan tokko SBO'n kan adda bilisummaa Oromooti. Waa'ee poolitikaa adda bilisummaa Oromoo kan deemsisu. Sagaleen Ameerikaa immoo egaa ilaalcha mootummaa Ameerikaati kan deemsisu jechuudha. Kun immoo an Oromooti. Kun Oromoodha. Oromoodhaan ijaarame. Oromoodhaaf ijaarame. Kun an Oromooti. Kun independent jechuudha. Independent jechuun an walabaati. Kan ofiisaati Oromoodhaan ijaarame. Ammas immoo Oromootti deemaa jira. Uummanni keenya akka irratti qooda fudhatus kan waamnuuf kanaaf. Akkuma jette ka reediyoon saatelaayitii wanna irratti darban intarneet irratti darban jiru akka Seefana Balbaal kan kana fakkaatan baay'eedha. Isaanis karaa adda addaa kan namni dhaggeeffataa keessattuu nama intarneetii qabu nama argitee teknoolojii irratti alaafatti fookasii godhe. Egaa biyyarraas kan namni smartphone kan jedhu kana intarneetii kan qabu dhaggeeffachuu danda'a. Garuu inni immoo akka biyyatti akkuma dhageessanii mootummaan Itoophiyaadhaa baay'ee waan akkana ukkaamsaa jira. Amma kanaan dura argitee monitariin gochaa ture yeroo baay'ee biyyatti mana hedduutu iyyuu amma sooshaal miidiyaa qabaachaa ture. Amma kukkutan irra intarneetii namni keenya hin qabu iyyuu Itoophiyaa keessatti 1%dha jedhu intarneetii namni qabu inni iyyuu gadi deemaa jira. Tokkoffaa ibsaan hin jiru korreentii si barbaachisaa dhaggeeffachuudhaaf lammaffaa nama dhaggeeffate immoo hin hidhu. Maaliif katamaa keessatti mul'ata jechuudha. Innaa kanaan nama akkasitti dhaggeeffamu reediyoon adda addaa baay'eetu jiru. Kana alatti darban garuu kun reediyoon Oromoo kun kan darbu saatalaayitiidhaan biyyatti darbaa hangiliin isaa biyya naannoo gaanfa Afrikaa kan jedhu sanarratti kan xiyyeeffate ollaanis hin dhagaa biyya keenyatti sirriitti hundumtuu iyyuu dhagaa jechuudha. Kuni kana adda isa godha. Ani Oromoo ani SBO akkuma jedhu waa'ee adda bilisummaa Oromoo odeessaa ani Voice of America immoo dhimma Ameerikaati. Kanatu jira jechuudha. Baay'ee gaariidha. Amma dhiyeenya kana isin biratti DC'tti sagantaa qabdu. Maa inni sagantaan amma gaggeessuuf jirtan waa'ee reediyoo kanaan kan wal qabate? Egaa tokkoffaa wanti kun barbaachisaa akka ta'e keessaayyuu dimaandiin isaa amma sirriitti uumameera. Uummanni miidiyaan amman barbaachisaa akka ta'e. Koominitii 30 yeroo tokko yeroo barattoonni biyya keessaa fincila kaasan koominitii 30 oli kan
socho'e gaafa caamsaa sagalii akkuma tu yaadattu. Kana too miidiyaa qabaannee kana gochuu hin dandeenyu. Miidiyaa dhaan community hunduu waan Norweetti ta'e, Austraaliyaatti ta'e, Kaanaadaatti ta'e, waan as Ameerikaatti ta'aa jiru, waan biyya keessatti ta'aa jiru miidiyaa kana kan nu gargaara jechuudha. Ijaa kanaatiif uummanni keenya miidiyaa amma humna guddaa akka qabu hubateera. Gara fuulduraayyuu kana caala akka jabaatu, akka hubatu sirriidhaan, akka biratti dhaabbatu, akka gargaaru hir'inni jiru amma volontariidha kan hojjechaa jirtan. Gara fuulduraayyuu isinii kaffalamee akka hojjettan kana caala yeroon isitti dabalamee akka hojjetu kana irratti mari'achuu deebisii immoo isaan irraas feedback yookaan odeeffannoo argachuu kana beessa hojjettaniittu kana itti dabalaati akkana godhaa gargaarsas immoo gaafachuu kanaaf kan barbaachiseef. Reediyoon kun kan uummata Oromooti. Reediyoon kun tokkoffaa biyyatti darbaa jira. Uummata Oromoo miliyoonii 40 ol ta'u dhaqqabaa jira. Ammas kan dhaggeeffatu hedduudha. Kana wanni kun wanna cimaadha, wanna laafaa miti. Miliyoonii 40 taasa'u jechuun dubbii guddaadha. Kanaaf uummanni keenya kan ala jiru reediyoo kana jabeessee akka itti caalaa si'atti uummata keenya dhaqqabu, rakkoo uummata keenya akka himu wanna deemaa jiru. Hundumaayyuu biyya alaatis teknoolojii deemaa jirus waa'ee fayyaatis kan hundumaayyuu reediyoon biyya sanii mootummaan biyya sanii kan dhoowwaa jiru kan ittiin dhagahamu wanna ta'eef uummanni keenya irratti hirmaachuu qaba. Warri ala jiru keessatti warri biyyaa immoo gorsa nuu kennuu yoo danda'an silkiidhanis yoo bilbilan karaa namaatis yoo nu dhaqqaban akka gorsa nuu kennan akkatti immoo fooyyeessinu akkatti jabeessinu akka gorsa nuu kennan gaafanna. Horii isaan irraan gaafannu gorsa isaanii gaafanna akkatti reediyoon kun jaba. Anamma darbaa jiru kun kan warra bu'uura kana warra kana uumen kan qophaa'e garuu uummanni Oromoo fedhii isaatiin analaatis ta'an biyya keessattis fedhii isaatiin reediyoo kana jajjabeeffachuu wanna barbaachisus akka dhaga'u akka barmootas itti hirmaatan barbaannaa kana kaa'umman hundumtuu bakka jiranitti akka hirmaatan hin gaafanna. Keessattuu kaa'iftaan diisitti kan ta'u kana uummanni naannoo diisii jiru please kottatti dhaggeeffadhaa nu dhaggeeffadhaa na reediyoo kana jajjabeessaa jennaa. Warri alaa bakkee biraattis warri jiran akkasumatti akkatti hirmaatan karaa hundaaniyyuu tokkoffaa nu dhaggeeffachuun nuyi wanna guddaadha nuuf akka nu dhaggeeffatanii. Lammaffaa yaada nuu kennan argite akkamitti karaa itti wayyaa'u karaa itti jabaatu akka nu gorsanii. Sadaffaa warra caalaa reediyoo kan dabarsuudhaaf jajjabeessuudhaaf maallaqa barbaachisa. Maallaqa baasaniitu akka reediyoon kun yoo danda'amee odoo sa'aatii 24 iyyuu darbee bu'aa guddaa qabna odoo horii qabaanne akkasittuu hin dabarsinaa jechuudha. Kana irratti uummanni Oromoo akka hirmaatu keessatti warra alaa hin gaafanna. Itti deddeebinee gaafanna kun keessanii wanni isin wanna godhuun jiru kana irratti hojjedhaa kan jedhuun qaba. Obbo Fayyeeraa, reediyoon kun akka milkaa'uuf yookiin kun gama hundaan akka iddoo yaadame ga'uuf uummati maal akka godhu dhaamsa dabarsitu? Dhufnee yerootti mari'annuudha. Amma hundumtuu hawaasni Oromoo haalaan socho'ee jira. Haala nama gammachiisutu jira. Dhufnee mari'achuu qabna. Deebifnee hayyoota keenya immoo yeruma namni du'e warra du'e foon argachuun faarsuun bareeduma. Warra jiran irraa immoo barachuu qabna. We have to honor them, respect gochuu qabna, kabajuu qabna, irraa barachuu qabna. Yeroo isaan dhaqnee gaaffii gaafachuu irraa barachuun barbaachisaadha jedhee namana. Yeroo keessan fudhattanii gaaffiif deebii raadiyoo sagalee Oromoo waliin gootaniif hedduu galatoomaa fayyaa ta'a. Yeroo biraas walitti deebinee akkasuma isin gaafanna. Ulfaadhaan siniin jedha.
Atis galatoomii carraa kana naa kennuu fi ulfaadhaatis. Baay'ee fayyaa ta'atis dhaabasaa nagaafachuu keetiif. Hedduu ulfaadha. Dhaggeeffattoota keenya kan asii olitti dhaggeeffattan itti gaafatamaa boordii jaarmiyaa miidiyaa madda walaabuu kan ta'an obbo Fiqaaduu Magarsaa fi miseensa boordichaa kan ta'an obbo Fayyeeraa Nagaraati. Maqaa dhaggeeffattoota keenyaan hedduu ulfaadhaan hin jedha. Gaaffiif deebiin isa waliin gaggeesse dheeraadha. Isa immoo qophii biraa keessatti qabannee dhiyaanna. Har'aaf kan qabnu kanuma. Nagaa waariyaa Annaa Basaa Waaqjiraati.